Hordoftoota chaanaala barsiisaa Amaan yeroo darbe hojiirra oolmaa danaalee jaboo fi gilgaala 5.8 kan ilaalle yoo ta'u, har'a immoo gilgaala keessa deebii boqonichaa kan ilaallu ta'a. Hanga dhumaatti nu wajjin turuudhaan warri sabiskiraayib hin goone sabiskiraayib laayik godhaa. Gaaffiin tokkoffaa gilgaala keessa deebii keessaati. Kufoota armaan gadiitiif kofa guuchisoo isaanii barbaadi. Kofa nuuf kenname saniif kofa guuchisoo isaanii barbaaduudha. Kofoonni nuuf kennaman isaan kana. Kofoota kanaa fi kofa guuchisoo barbaanne. Kofti tokko kofa guuchisoo kan jedhamu ida'amni kofoota lamaan kennamanii yoo 90 ta'e kofoonni lamaan kofoota guuchisoo waliiti jedhamu jechaadha. Kanaaf kan 60 barbaaduudhaa fi mee kofti guuchisoon isaa kan 60 mee kofti guuchisoo kan 60 meeqaa jennu xaa jennu xaa ida'uu 60 meeqa nuuf kenna 90 ida'amni xaa kanaa fi 60 90 wanuu ta'e xaa fi jaan kofoota guuchisoo jennaan guuchisoo waliiti jennaan. Kanaaf iyyuu 60 irraa 60 hir'isnee gamas darbinee irraa hir'isnaa. Kanaaf 90 irraa 60 hir'isnee meeqa ta'a? 60 irraa 60 0 ta'e xaa qofa tafa waan ta'eef xaanni ta'a 90 irraa 60 30 ta'a. 30 ta'a. Gaafiin isuma kana gaafii baay'oo hojjenne. Kanaaf kofti 30 kun 60 wajjin kofa maaliiti? Kofa guuchisoo ta'e jechaadha. Kan baay'oo hojjenne ammas kan baay'oo kun mee xaa jennuuni kofti guuchisoon isaa xaa jennu. Xaa ida'uu 35 meeqa 90 jennee 35 gara 90tti yoo dabarsine 90 irraati 35 yoo hir'isne 55 ta'a. Kanaaf 55 kofa guuchisoo meeqaati? 35ti jechaadha. 35 fi 55 90 nuuf kennu waan ta'eedha. Inni taanu kan caa yoo jennee kan 40 ida'uu xaanni ta'a 90 yoo jenneen 90 irraati 40 yoo hir'isne immoo 50 ta'a. Kanaaf kofti guuchisoon isaa kan 40 kofti guuchisoon 40 meeqa 50 jechaadha. Gara biraatiin kofti guuchisoon kan 50 40 jechaadha. Inni taanu kofa guuchisoo kan meeqaa kan 15 kan daa'oo jenne 15 ida'uu xaani ta'a 90 jennee xaan 90 irraati meeqa hir'isu 90 irraati 15 yoo hir'isne garanatti 15 irraa 15 0 ta'a waan ta'eef 90 irraa 15 immoo 75. Kanaaf 75 kofa guuchisoo meeqaati jechaadha? 15ti jechaadha. Kofa guuchisoo kan 15ti jechaadha. Inni taanu kofoota armaan gadiitiif kofa hirkoo barbaadu. Kofoonni lamaan kofa hirkooti kan jennuun yoo ida'amni kofoota lamaanii 180 nuuf kenna yoo ta'e kofoonni lamaan kofoota hirkoo jennaani. Kanaafuu 50 fi kofti hin beekamne tokko xaan 180 nuuf kenna yoo ta'e xaa fi 50 kofoota hirkoo jennaani. Kanaafiyyuu xaa kana qofatti hambisuudhaaf 50 irraa 50 yoo hir'isne 0 ta'e xaan asitti hafaa 180 irraa 50 immoo 130 ta'a. Kanaaf 130 kofa hirkoo kan meeqaati? Kan 50ti jechaadha. Ida'amni isaanii 180 kenna waan ta'eef. Kofti hirkoo kan 35 immoo 35 ida'uu xaani ta'a 180 waan ta'uuf 180 irraati. Asii 35 irraa 35 xaa qofa ta'a 180 hir'isuu 35 immoo 145 ta'a. Kanaaf 145 maalidha? Kofa hirkoo kan meeqaati? Kan 35ti. Kofa hirkoo kan 35ti jechaadha. Kan itti aanu caa hojjennee kan 45. Kofti hirkoo kofa 45 xaa yoo ta'e 45 ida'uu xaanni ta'a 180. 45 irraati 45 yoo hir'isne 0 ta'a xaanni ta'a 180 irraati 45 180 irraati 45 immoo meeqa ta'a? 135 ta'a jechaadha. 135. Kanaafuu 135 kofa hirkoo 45ti. Inni daan kan 65 kofa hirkoo 65 kofa hirkoo isaa argachuudhaaf
65 eda'uu xaanii ta'a 180 jennaani 180 irraatii 65 yoo hir'isne immoo 115 ta'a 115 kun kofa hirkoo 65ti jechaadha. Kan itti aanu sadaffaan kofti hirkoo kofa tokko dachaa kofaa meeqaan caala? Digirii 60 caala. Kofa kana barbaadi. Mee kofichi xaa haa ta'u kofti hirkoo isaa immoo yaa yoo ta'e xaan kun ni ta'a 2 yaa eda'uu 60 caala waan ta'eef 2 yaa eda'uu 60 ta'a. Kanaaf isa kanaan hima walqixaa tokkoffaa yoo jenne eda'amni kofoota keessoo rog-sadee tokko immoo 180 waan ta'eef eda'amni kofoota hirkoo eda'amni kofoota hirkoo 180 waan ta'eef kofoonni lamaan wali eda'amanii xaafiyaan kofoota hirkoo yoo ta'e eda'amni isaanii meeqa ta'a? 180 ta'a waan ta'eef bakka xaa eda'uu yaa jedhu kana iddoo xaa 2 yaa eda'uu 60 yoo buufne 2 yaa eda'uu yaa 3 yaa ta'a 60 irraatii 60 hir'isnee gara sittillee irraa hir'isna 3 yaa inni ta'a 120 yaan immoo 120 hiruu 3 jala 3 yoo jenne 120 jala 3 120 yoo hirre 40 ta'a yaan 40 yoo ta'e xaan immoo 2 yaa eda'uu 60 waan ta'eef 2 baay'isuu 40 eda'uu 60 2 baay'isuu 40 80 eda'uu 60 140 kanaafiyyuu kofti barbaadame 140 jechaadha. Kofti barbaadame 140 jechaadha. Kan itti aanu gaaffii afuraffaa yoo ilaalle gaaffiin afuraffaa danaa kenname kana irratti hundaa'uudhaan deebisuudha. Danicha irraati kofni cimdii 1 fi 5 maal jedhama? 1 fi 5 kofoonni cimdii 1 kunii fi 5 kun kofoota gitaa jedhamu jechaadha. Kofoota gitaa jedhamu. Kofoonni kun lamaan wal gitu. Cimdiiwwan kofoota cimdii 3 fi 5 immoo yoo fudhanne sararoonni kun lamaan tarree waan ta'eef 3 fi 5 kofoota keessaan cinaachaa jedhamu. Kofoota keessaan cinaachaa jedhamu deebiin. Inni itti aanu kofoonni cimdii 1 fi 3 maal jedhama? 1 fi 3 kofoota waliin duubaa jedhama. 1 fi 3 yoo asii ilaalle 1 fi 3 kofoota waliin duubaa jennaan jechaadha. Kofoota waliin duubaa jennaan. Gaaffiin inni itti aanu kofti 7 fi kofti 8 maal jedhama? Kofti 7 fi kofti 8 kofti 7 fi kofti 8 lakkoofsota maddiiti maaliif kan jedhu 7 fi 8 yoo ilaalle 7 fi 8 lakkoofsa waliif maali? Maddiidha. Maal waliin qabu waan ta'eef kofoota maddiiti. Maal waliin qabu? Vaarteksii waliin qabu. Ammas roga tokko waliin qabu. Tuqaalee keessoo waliin waan hin qabneef rogoota tokko waliin qabu. Garuu tuqaa keessoo waliin hin qaban waan ta'eef maalidha? Kofoota maddiiti jechaadha. Kofoota maddiiti. Inni itti aanu kofti 8 fi kofti 4 wal gitaa maaliif kan jedhu yes wal gitaa. Sababni isaa kofoota gitaa waan ta'aniif. Kofoonni lamaanuu kofoota maalii waan ta'aniif kofoota gitaa waan ta'aniif jechaadha. 4 fi 8 kofoota gitaa jedhamu jechaadha. Kofoota walii gitaa jedhamu jechaadha. Kana waan ta'aniif. Koofni cimdii 1 fi 7 maal jedhamu kan jedhu kofoota alaan cinaachaa. Kofoota alaan cinaachaa jedhamu jechaadha. Inni kofoota cimdii 1 fi 7 maal jechuun moggaafta kan jedhu 1 fi 7 yoo ilaalle asirratti 1 fi 7 1 asii 7 asii waliif maalidha? 1 fi 7 1 fi 7 waliif kofoota maalii jennaani? Kofoota 1 fi 7 kofoota alaan cinaachaa ta'u jechaadha. Kofoota alaan cinaachaa ta'u. Inni itti aanu
lakkoofsota armaan gadii keessaa kan dheerina rogoota rog-sadee ta'uu danda'u isa kam kan jedhu kennama kanneen irra hundaa'uudhaan dheerinni roga kenname dheerina rog-sadeeti kan jennuun ida'amni kofoota lamaanii kofa isa sadaffaa rogoota lamaanii roga isa sadaffaa ni caala yoo ta'e kanaafuu 6 fi 7 yoo fudhanne 10 ni caalaa sirriidha 6 fi 10 yoo fudhanne 7 ni caalaa sirriidha kan itti aanu 7 fi 10 yoo fudhanne 6 ni caalaa kanaafiyyuu inni kun 6 7 10 dheerina rogoota rog-sadee tokkooti jechaadha. Kibbaa 7 7 14 kan jedhu 7 fi 7 yoo walii edaane 14 14 fi 14 wal qixa malee waliin caalanii kanaafiyyuu dheerina roga rog-sadee ta'uu hin danda'u jechaadha. 9 9 16 kan jedhu kan caa kana immoo yoo ilaalle 9 fi 9 18 9 fi 9 18 9 ida'uu 9 18 waan ta'uuf 9 fi 9 18 waan ta'uuf 18 immoo 16 ni caalaa sirriidha. Kan itti aanu immoo 16 fi 9 si walii edaane 25 waan ta'eef 25 9 waan caaluuf inni kunis inni caallee dheerina roga rog-sadee tokkoo ni ta'a jechaadha. Kan jaffaa yoo ilaalle rog-sadee A baacaa keessatti Aabaan 7 baacaan immoo seentimeetira 10 caa'aan immoo seentimeetira 9 kofa kamtu guddaadha kofa kamtu xiqqaadha kan jedhu adda baafachuudhaaf kofti roga dheeraa fuulletti argamu akkasuma guddaa ta'a kofti roga gabaabaa fuulletti argamu xiqqaa ta'a kanaafiyyuu isa kana yoo rog-sadee isaa ijaarree fi rog-sadee A baacaa kana kofti fuullee Aatti argamu baacaa waan ta'eef baacaan 10 kanaafiyyuu kofti fuullee isaatti argamu Aan 10 ta'a jechaadha. Aan 10 osoo hin taane Aan guddaadha jechaadha. Baacaan kofa guddaa ta'a kofti roga dheeraa fuulletti argamu kofa guddaa ta'a. 7 10 fi 9 keessaa ammas xiqqaan 7 waan ta'eef kofti fuullee 7tti argamu A caabaa waan ta'eef A caabaan kofa xiqqaadha jechaadha. Barnoonni keenya har'aa asuma irratti raawwata waan daawwattaniif galatooma.